Eessatti hin fuudhan telefona? Kanni usii maal eessatti fudhatan kanni as. Awwan dumaa ishee keessa qaba jaatte. Kanni amman tana dafii kanni. Dumaa ishee. Miikaa asirratti hin beeksifne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota kabajamtoota aanetu. Har'aan tana biraan kee ajaa'ibaa tanaan niin dhufa jee ni dawwallaan biraan kee ajaa'ibaa tanaan qabadhee jira. Biraankii tana gaa yoo milkooyne biraankiin tun isaa tanuma isaati. Isaaf kanneen takkanaatii kaameeraa kiyyaniin jabeeffadhaa dhufu jireenyini nu faana turaan isin hin jaangasu. Kaameeraa kittiin jabeeffadhee jira. Rabbi nu haa taasisu. Awwatii hoga. Seegu jirraa bartee bitee seegu. As dura jirta ayyee ayyee. Ulaan irraa banaa dha. Akka dhufee seena. Ulaa irraa banaa. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Haa ibsa. Maashi. Maala dubbiftaa mee gattaa'e? Maali ree? Maali? Maali? Mucaa kana maal godhaa mana kiyya dhufu? Si yaame. Maali isaa waa wanna jiru. Isaa inni afaan akkam isaati akkamiin si godha? Ati wooma takkaa jechuun wooma takka keessa hin jirtu jechuudha bar. Isaa jalan afaan nagaatiin isa itti gaafata. Laakin maali? Haasoo qabdaa waa akhi. Ammati maaliif dhuftee eenyu si yaameeti? Maali eeyda isaan ijjiteetti hin dumooni? Bar nama nagaatiin see waan amma Eenyu si yaameeti haa dhuftu? Ani si duraan isin bira dhufaa isin bira dhufe haa. Duraanis si bira dhufaa. Maal akka daleeyte hin beektu? Maaliin dalage? Isaa dhiisii haati maqaa laafii isaa walitti haasawaa yallaan waan isaa hun seenee bare. Walitti haasawaa ayyee. Maali laakiin ati saayiba jechuun bar ni beektaa gizee dhufee nagoomaan ta'e jee deemaa miree. Wanni isaa maaliin balleesse Bar waan laakiin nama aarsaa. Duraanumaan isin bira dhufa obbolummaa akka Nuti si amannee mana kana keessa si dhiisnee sirraa si dhiifnee deemna waan fuute deebisi kilmaa zoo waan tanaaf isan hin jennu. Yaa maal maal maal. Dhiisii kalaas gaati bar naa gaaflaa siin jee ani kun dhiiraa miti. Ee waan fuute Naaf isaa walaman isaa dhiisa kalaas. Ajaa'iba. Ati isa bar naa gaafataa ittiin dubbatiniin siin jee. Akka gaafata afaan tolaatti. Afaan tolaatiin bar ni beektaa laakiin har'a waa dhufee minni nu mana eega seenetti ni beektaa waan kiyya as lafa kaa'u malee waan fuudhe san asii gabboon isaatis hin jirtu. Tamam. Ati immoo waan fuute laakiin kabajaadhaan ni beektaa laakiin ni deebiftee nagayaan deemu. San ta'uu baannaan ammoo Arraboota isinitti dhufani yoo waan akkanaa kaasu hin taatuni akkuma numatti hin dhufnedha malee ani Wanni isinitti nu hin dhufuutu. wajjin Waan akkanaan wallaahi aanasii waan akkanaa dalagaa jechuun. Haa umma ni beektaa kabajaan laal naafetiin kun nama kabajaa illee qabu dhugaadha laakiin kabajaa san hunda amma siif balleessee ni beektaa telefoonni kiyyaan $250 ni miti ni beektaa saayiba jeetiin si amanes biraa deeme mire laakiin waan kiyya telefoona kiyya dafii as lafa kaayeeti nagayaan ni deemtu san ta'uu baannaan an ammoo an wallaahi yoo laal firii takkaan inni laakiin lubbuu teessi gabaabsaa ammaan booda ni beektaa. Jijii akka uummata akkana ta'aniin kun nama waan namaa fuudhuu miti. Telefoona ni qabu wallaahi telefoona kee caaluun qaba. Fuutee jirta akkamittiin fuudhete eenyu mana kana keessa jira shaana gubbaa keenya gabbaane. Aawwata manuma keessa barbaadedha mana Maal mana keessa barbaadde shaana gubbaa keenya gabbaane isaa afaanuma guuttatte sanuun fuuneetta. Egaa hoo atiin kun laakiin an nama kabajaa qabuu jeetiin qulfii tana si kannee mana taa'ee sin jees biraa deemame. Laakiin telefoona kana laakiin waan inni itti baasee bitee ni beekta atis ija gaafaan bitoo garteemi. Saati ammoo amma. Amma laakiin an karaa gabaabatti waan kana Ammoo lafa laalii naa kaayee lafa siin jee barbaade. Ati afaan tolaatiin akkamii kadhatta mucaa kanatti? Nama waan kee fuudhe afaan tolaatiin kadhatta? Mana qabi. Baraan lagee dur bara amma itti beekte firii takkaa isarra gabaabsee beekta. Firii takka Amma maali laakiin as lafa naa kaayee dafee haa. Maaliin fuudheen Inni ishee irraa nuu fuudhi waan keenya. Zarafa akkanaa kan beekani. Maali wanti kana maqaan nama balleessuu kana Maqaa maas balleessuu miti uyi. Wallaahi waan akkanaa isin Kabajaadhaan si amannee gisee mana Ee, keessa yaa waan hin taane nama duraa fuutee. Awoo kan inaas kan takka ni beekta laakiin nama kan ulaan cufa jirtii mi laakiin amma namni hunduu Maali amma haadha- Amma laakiin natti ati natti muti deemti. Ibsaa, Amma ulaa kana ulaa kana cufeetiin laakiin balaa si buutu ni beekta ni beekta. Balaa maal? Dhugaa jirtu naa hin Firii takkaan laakiin asitti buutees gabaabsaa. Aayilaandii kana ija sirooyinee jedhee gurguddoo kana namaa laatan us keessaa lafa gagguura. Yaa fi qaanfadha waan akkanaa. Amma dhugaa jirtu dafii natti himi eeggadhu. Laakiin amma karaa gabaabaa ni beektaa ulaan Ibsa amma akkasii miti kootu na dhagahi kootu tanaaf amma tanaaf laa tanaaf akkasii miti akka feenetti waan feete bitaadha waan akkanaa naasoo hin garaan si galcha anuu si akka inni fedhe si godhu Amma dadhabaa. mucaa kana harkaa isaanii gartaa mi'aa eeggadhu. Kootu kootu ibsa amma Anu kootu sodaa sirgeetiin isin wanti jira yeellaan isin maqaa akkanaa kan. kootu ati gartaa akka itti irraa fudhannu ati irraa fudhuu dadhabdee mee manaatu irraa Amma saayiba kiyya nagiyaan karaa gabaabaa ammaan tana waan kana deebisiin siin jeegaa. Akhi waan takka hin fuune. Akkami waan takka hin fuune? Ani waan takkaa mana namaa dhaqee bakkaan fedhan jiraadha. Waan takkaa. Abbaa hatti jati kai mana kaa yaara raa gabbee amma. Eenyuutu Kai leeba ati fuudhee kai haasoo qabda. Beena raa kai. Hai kunumaa kaa ajaa'iba. Amma ati fidaa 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 keenya beeyi. Loli mati. Ee maasa tumna miti namni naamusa qabu namni kabajaa qabu waan dhufu baalagee miiraa fi bikka jofaan waa fuudhaati. Bara mati. Hai. Jawwaala kiyya lafa keessatti Hai, taa'ee jawwaala deemu maali? kiyya Jawwaala kiyya lafa keessatti deemu. Deemtaa Arra booda nama dhufu mana. Kowwaa kiyya kanaa kai qotu deemu. Qotu waa Maal itti deemtaa? Yoom fuudhee eessa qotu. Jawwaala kiyya naa fuutee naa lafa keessatti deemta malee eessa deemta? Eessatti hin fuudhee? Obboleessa gattaa qotu asooniisi. Eessatti gataa? Eessatti gattaa? Bakkaan gataa hin jirtu nin deema. Ulaan qaba nama ulaan hojii illee hin jirtu. Ulaan hojii illee. Ai kun ajaa'iba qabaa. Kanni xamoo kanni du'aan keessa. Eessatti hin fuudhee talfoona? Kanni usii maal eessatti fudhatan kanni as. Awwan dumaa ishee keessa kabajaatti. Kanni amman tana dafii kanni. Dumaa Miikas siimbaan kanni maamaanni xiyyanaa. Maaliif fuudhee? Ati ganaa booda jaarsa naan ta'in roorroo xiqqoo tanaa ona raan dhoorkin guddoo na raan dhoorkitu waan mana kiyya seenee mana kiyya keessaa waa fuudhame afaan tolaatiin namni waa fudhata. Waan Afaan tolaatiin ati waa fudhachuu deemtaami. waan bade Deem fidaa kiyya bee hatti jokottee isa deemtaami du'aan kiyya naa kanni leebaa. Awoo. Hotu hotu ko ko. Ani ko ko kasi mi komme. Hotu ko komme ko. Ko gatai. La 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 ko bilang kisi ko ni. Bilang kisi ko la ko la la kamera la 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 ko gatai me. Firaakiin tunis teetiiti. Sumaa fi qopheessine sumaaf wanni goone. Yaa'anii jechuun hattuu yaadni kunis kanneen dhufaa jennaani yaadni kunis hanganumatti nu dhufe. Taakkanaati Biraankii kanaa gaa yaadni kanumaaf bareedaadha yaadni kun. Kaameraa qabudha. Teetii jenni. Abdiin qabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota aanee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota aaneetuub. Biraankiin teenya taarraan tanaa akkana fakkaatti. Akkanatti kunoo isaa quban qabna kaa. Biraankii tanallee isaaf qopheessine tanuma isaati. Takkanaati kaayitii hattuudhaa jenneeniitiin kunoo maqaan taanellee irra keenyee jirra. Tanaafi innilleen aaree jira. Mee maaltu si dhageeme tanarratti? Yalla biraankii tunilleen teeti ni milkooyti ni milkooytee jirtilleedha. Akka laalamtuu abdii qabnaa takkanaatiin siin jaafa. Ganaa duuba isin yaada kanaa kana qopheessan ganaa isin bira biraan geettanii akkamitti kana gootan har'aan tana waanumaa mirqaanuun qabu warra as keessatti mana keessa. Yaa'anii mirkaan osoo hin ta'in biraankiin isteetuma. Laa yaa'anii jechuun kaatunni hedduu bareeddi namni tokko walamaneetiin wal duubaa waa fuudhuun wooma jiraarraa ilmi namaa kun dalaganii beekta. Dumaa ishee wallaahi. Taakasii namni kun wayii tokko hore saniifuu dhiifamaa ayyee haa dhiifamaa hordoftoota keenyaas dhiifama nu gaafadhu yookaan gadi hin dhiifamtu ni beekta. Abshiira maatii. Taakkanaati. Dhiifama isin maaf hin godha. Dhiifama goote. Dhiifama isin godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota aaneetuub subscribe like share godhuu hin dagatinaa. Piraankiin har'a jedhee tun har'a tokko hedduu takka wallaahi kunoo urkaa isin irraa buustee harkistee karaan itti bahu dhabee hulallee na cufatanii uummanni. Yaa khiidha. Namoo nama ni namalee. Yaa khee hedduu takka nu barbaachistanii asumaan Laamsa kalaas saddeet. kabajamtootaa fi hordoftoota aaneetuub asumaan piraankiin. Hamsa Piraankiin saddeet tun akka isin sana toltullee abdii qabnaa like share subscribe gochuun hin dagatinaadha.